الله ربي يا جبا خالق ولانا جبا يا جبا جبا صداني كموتم تسان قدانه. الله ربي يا جبا خالق إلهي جبا يا جبا جبا صداني كموتم تسان قدانه. Miyaan ati miyaan ijaan qaraateemi ilaal ati Gaaddise, ati ammoo qomatti haffazuu Rabbi sii haa kennu. Matatti ilaal. Quraana juzii 30 kana matatti haffazdee ka qoma keessaa qaraatu Rabbi sii haa taasisu. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ammun taata inshaallah. Yoo Rabbi jedhe dhiheennumatti mu'mina ajaa'ibaa taate ka namni marti du'aayii nuu godhaaf si bira dhufu taata inshaallah bada Gaaddiseeti yoo Rabbi jedhe. Sharri hin qabdu garaa keessaa, bismillah. Sharri hin qabdu, mucayyoo nagayaati. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Ati ka jaarsa hin qabu jettullee jaarsa Rabbi jaarsa bareedaa Rabbi si haa kennu. Jaarsa yoo laalan ija nama guutu. Ka yoo ammatan harka nama guutu. Bismillahi rahmaani rahiim. Bas itti gadi nan laalin jedhe. Why are you giggling? Astaghfirullah. Astaghfirullah. Wallahi mi'aan na kolfisiisaara. Wallahi deebi mi'aan na kolfisiisaara beekaa du'aa itti irraa laal. Na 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 kolfaatti. Amin, amin, ana amin jechuutti hin jira bas du'aayii du'aayii bakka jaarsaa san. Amin. Bismillahi rahmaani rahiim. Rabbi yaadaa muraada keessii haa guutu. Amin, amin. Allahumma yaa Rabbi kiyya. Amin. Isiin du'aayi naa kadhaa hajaa qaba jettee Rabbii kiyya nu sitti deeffanne. Yaadaa muraada isii yaa Rabbi naa guutiif. Muraada kee Rabbi sii haa guutu. Amin. Rabbiin muraada namaa namaa guutu muraada kee Rabbi sii haa guutu. Imaanaan Rabbi si haa yaadatu. Duniyaa fi akiraa kee Rabbi si haa tolchu. Amin. Hajaa tee mara Rabbiin waliin sii haa qabu. Amin, amin. Abbaa manaa si sattaru, ka atillee isa sattartu, ka haraamarraa si sattaru, ka si malee dubartii biraa hin laalle. Amin. Kala watwaaqii miti ilaal. Kala watwaaqii miti kaameraa miti, bismillah. Amin. Amin, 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 amin. Dubartiin mana akka teetuu jira ka jedhu bismillahi Rabbiin sii haa kennu. Bismillahi rahmaani rahiim. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Hajaa tee Rabbi sii haa fixu. Imaana Rabbi sii haa nyaatu. Eentu biraan na eentu biraan nagaa? Kun ammoo hadiyyaa Gaaddiseeti. Eentu biraan nagaa? Wow. MashaAllah. For me? Yeah, for you. Allahu akbar. Amiin amiin wallahi. Don't cry. I'm crying because I'm laughing. Can you see it? My Masha Allah. emotional baby. My emotional baby. Wallahi. Gaaddisetti illee ni laaftaa saayinsiitti illee yaa Allah. Gaaddise, kan keeti kun eenyutu akka si ergu ani hin beeku, kan keeti garuu. Okay. I don't know how to do this. It's we'll find a way. We'll find a way, Mama. Inshallah, we'll figure We'll it find out. a way. We'll figure it We'll out. find a way. Inshallah. Let me stop fucking laughing, please. Okay, it's okay. What about exhale? Good girl. Again. Good girl. I needed this laugh, bro. You just have no idea, wallahi. Uff, alhamdulillah rabbil alamin. Deebi deebi bar mi'aan akki taate mi'aan aarte. Si Silaamu. akka shittoo si haa urgeessu jedhee si hadiyyaa kennee mi'aan aarte dhugaa qabdi ka elektirikii iyyuu hin qaban. Ana guyyaa Laafiyaa. Ana guyyaa guutuu emotion. It's okay. It's Waalaikum okay. salaam wa rahmatullah. Bishaan bishaan Wallahi jira. Bishaan. Mi'aan Ji'a bishaan. Mi'aan mucayyooti ijoollee ani taanee hin jiruun sobaara. Laa sobaa jiraan. Miyaan hin Bismillah rabbi. jaribanna fiixani. Ji'a bishaan. Mama, bishaan fidadhu. Ma Wait. Okay, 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 okay. أنزلناه مبارك، كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب جي ربين قرآن فيك. كتابك أنا بوف نجر جا ربين قرآنك أنا بوف نجر ليدبروا جتشون هاتين تلني في جري وليتذكر أولو الألباب ور أكليك أبو أمس إسار ربي وفي عيادته في جري. كتابنا الدنيا هدون جرا لكن يو قرآن والبر في الديت جته لالتما إذا إجاتين إجمع قرآن وصحيح كإساء كيسهنجين قلبي نما هوا تقرآن نكون يو نما برك أنا نما شو كنيت يو أمس هيك إساء نمني بيكون ما هيك هو أجائب جنة مسير نمنو إيمانا كم اللي قرآن كان نفيدا نمني قرآن فين جرا انجر نمو فيدا ما في جنة إساتو نما هركسا مغنيتي نما هركسو في كيسا قبا يرون أبر نفسيان كانت أكنتين ونجت ملي مرجعاتشينو مملشاتشينو ديبين كين نغرا إساتي يا رب جل كلام أنني قادسي ياديتو مسلام التقرأ وبسيني لا كوبسن لنا إرجي سدبسو بربادة إن شاء الله. إن الرافتين أكو سراباتين. Okay. كبرا وأن تكان كوفا سكادان وأن سكادو أن غفتان له هدوب سكادو كان تايفول اللي يدلو في اللي سكادو نقاب اللي أكن اللي تايف سكاد وأن تكان سكادو كوفا مالي برد بروم سأكراتنا برد أكما بروم سإنجلي فارو كي ركافتو كان كيسا دلته كيسا قدته مي قرآن ربي كان كري ما بجنان قرآن كان سي ما بجت قرآن كان كري دعايتنا نعواد يا ربي جتاني ربي سي قالي بردو إيه نقدر ركز إن نمني قرآن كري كفنيان قبل الليل بريد أبرك سمت لون جرير سوق فان كبير You don't have Furnani come to the talk about the tip, huh? Listen, خنافين لا أنا ما فنيان كتير كامي خنانين قد سني بيت خرر رو خنانين يوند so أنا هو تفرنا ورثة أنت فرنا لا تبركة كم تدي ستي ما تدي سنتين تتقلت أنا كتير تقولون ناتا أنتوا نمتكم إيه مقاسي عربو شتى تبشر ربي مقاسي عربو نمتك مكان دينا دقيسان أستاذ الشيخ الرا You loved I'm jealous أنا لا إله إلا الله أنا بدي سكة بدي بابا نماتي تدعي نعودي جي أسجل نعوسي سي سي جي أوروميا تي دعاء نعوسي سي سي نعجته وصون إرام فنه. نعم ياسين ناسين سماما ياسين أحمد كان ناسين. وعليكم السلام ورحمة الله. سين ياسين أستاذ ياسين كان ناسين. Did he put in a request? No, he did. I don't think. Okay, I just sent him an invite. أبو كنت جربتين تنجلي فوان سين جربت أنا بيكو كنت بيت نبرة تايب ده ياسين أوكي. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. أستاذ ياسين أوكي يا كم؟ يا أوكي هاي ميا أنس تراهيم بليز هاي. أكم نجا؟ ياسين نجا ممالي. أنا فين بقى؟ أكم جرتان؟ ياسين سجلة كنت ياسين سجلة القاسي خا كمي هرات الجنة. طيب. ممرة مجد سجلته. أنا ده تكمديني قال يجرانسيا. إيه. أما سني بتجارتي برنجرتو. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أورمياتي وانتي يا ربي سي هاغوت دعائنا غوسي سا دعائنا كتاجت بسم الله. آمين. ربي مرادك سي هاغوت ربي حاجاتي مرا ولدت سي هاغوت أورميا وانتي يا ربي سي هاغوت Rabbiin hajaa tantee hunda walitti sii haa qabu. Yaa Rabbi, walitti nuu qabiif. Rabbii kiyya, hajaa isii walitti nuu qabi. Imaana Rabbi si haa yaadatu. Imaana namni tokko hin qabne Rabbi si haa kennu. Imaana dhiigaan makaa, imaana foon kee keessa jiru, imaana maqaatii miti kaaqaa Rabbi si haa kennu. Atummaanuu yoo Rabbiin jala harka kee akkanatti qabatte, bismillahi, nama Rabbiin gabricha Rabbiin saalfatu keessa Rabbi si haa oolchu. Gabarran kiyya keessa, gabarra Rabbii keessa nama yoo inni ganaa ofii akkana diriirse, يستحي الله أن يكون جار رسول عليه الصلاة والسلام. Allahan isa hongessu saalfatu jira jedhanii maal jettan? Nama yoo inni Rabbiin jala ganaa akkana qabate, Rabbiin isa saalfachuu hongessu jira jedhan. Akka dubbii fa'a nama yoo Rabbiin jala akkana ganaa qabate, Rabbiin bara isa saalfatu jira. Rabbi si haa saalfatu. Mucayyoon nana hunda keessan Rabbi isin haa saalfatu. Waan isin hawwitan Rabbi isinii haa guutu. Imaana Rabbi isin haa yaadatu. Lakki, homaa fi miti. Miyaan baddee turtee miyaa iyyaafachuudhaaf suuraa irra kaayadhe. Affaan lugunye siffeebbataan hatta televizyiina irrattu gadhiisu hedaayyuu saboona qara. Waraqaa on the poster. You said you went missing, girl. Yeroo jalqaba Missing paper. Yeroo jalqaba profile kiyya dubartii irraa irra dubartii argaaran yeroo jalqabaaf takka arganiin beekan dhugaa qaba. Na harkate footoo sani na barbaada deemu jira. Tanaa profile gubbaa na kaayyate. Nama sadii as jee baba Taqiyaa, Samiiraa, Nahiyee, isaan sadeenuu du'aa'ii nu godhii naan jaan. Jirra. Maal jettee? Taqiyaa? Alhamdulillah, nagaa. Maal jette? Fayyaa. Taqiyaa? Niyaatoo. Taqiyaa? Taqiyaa. Dubartii atu Niyaayee, eenyu takka ammaas? Hunda keessanuu Rabbi walitti isinii haa qabu. Abbaan wali qabu wali qabee Rabbi isinii haa kennu. Muraada keessa Rabbi haa guutu. Shaggee Imaana Rabbi isin haa yaadatu. Mana taa'u jira. Shaggee, dalagaan ajaa'ibaa, dalagaan shaggaa wayisii haa ba'u. Bismillaahi rahmaani rahiim. Aamin, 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 aamin. Bismillaahi, dalagaan ajaa'ibaa haga boqonnaa dharraatu tokko argite. Haga birrii bareedduu isii wali qabdee keessaa sadaqattee, keessaa maatii kee gargaartee, keessaa kaan ol kaa'attu wayi. Haga magaalaa Finfinneetiin manaan bitattu wayi. Bismillaahi, Rabbiin dalagaa bareedaa sii haa baasu. Muraada kee Rabbi sii haa ga'u. Imaana Rabbi sii haa yaadatu. Wali Rabbi sii haa qabu. Aamin. Taqiyyaa sillee waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Bismillah, niyyaa atillee waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Hunda keessanuu Rabbi sinaa milkeessu. Yaa Rabbi nuu dhagaye. Yaa Rabbi nuu dhagaye. اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. قادسيتي يا قادس نما مرا ربي سي هاغود. آمين جريمي. إنكم ترسي قدسي قادس نما مرا ربي سي هاغود. بسم الله الرحمن الرحيم. ربي سي هاغود. Rabbi nagaan naa hiiku naan jedha. Rabbi nagaan si haa hiiku, obboleettii tiyya. Yaa Rabbi nu hiiki. Rabbi nagaan si haa hiiku. Rabbi nagaan si haa hiiku. Ciniinsuu tantee ciniinsuu laaftuu Rabbi si haa godhu. Yaa Rabbii kiyya, obboleettii teenya takka ta ilma dhabe jettee yoo mara nubboontu takka, Rabbii kiyya, ilmaan nu gammachiisi. Yaa Rabbi, makkoo ilmaan gammachiisi. Yaa Rabbi, ilmaan nu gammachiisi, Rabbii kiyya. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم ربك يا ربي ويمددكم بأموال وبنين jettee Ilaahi kiyya nu gammachiisi. Yaa Rabbi, gabrittii teessa, yaa Rabbi, nu gammachiisi. Hunda keessa Rabbi sinaa gammachiisu. Mucayyoo jaarsan qabu jettee mana onaa keessa ciiftu kana, bismillah, Rabbi yaa Rabbi si gadhe. Rabbi kiyya, mucattii osoo kurtiin nyaatiin iraatiin itti ga'e tana eenyu kiyyaaf godha jettee muree akkana ciifti kun ofirra wamaan dadhabdu. Rabbii kiyya, bismillahi irrahmaani irrahiim, Rabbi abbaa manaa bareedaa sii haa baasu. Amiin, amiin, amiin. Dubartiin yoo jaarsa hin qabne bar, dubartiin jaarsa hin qabne bar, tibsii gootee soogidda ittiin gootu yookaan killee gootee yookaan qophaa gootee zayitii ittiin gootu maali jennaan, eenyu kiyyaaf jetti mukuree miskiin yaa yaa miskiin. Single life. Single life, man. Singilummaa kana keessa yaa Rabbatti naa baasi jira singiliin kun. Asumarratti Sheekh, du'aa isan hin godhin. Dhugaa Rabbi, dhugaa Rabbi irratti, asumarratti amma rakkinni dhiirris dhabameeti, jaarsillee dhabameeti miti. Garuu dhiirri Oromoo, jaarsi Oromoo hedduu bareedan jira, maashaallah. Garuu rakkinni akka Ameerikaatiin yaaddanii isin Ameerikaa dheedanii ofirraa nu dhibanii. Kana hoo Rabbiin waa laaffisu mee du'aayii ilaali. Dhiiraaf dubartiin teenna yeroo ammaatitti generationii kenna keessatti walirraa baqanna. Maaliif? Mentalityn akkaataan nutti yaadnu, akkaataan nutti guddanne wal faalleessa. Gaafa kana immoo jidduu sanatti namuu single life irra filataa jechuudha. Hiikaan Single life is jira. quiet. So kanaafuu mee du'aayii nu godhame garamaan qalbiin du'aayii. What, Gaaddisa? Single Maal jette life, Gaaddise? single life quietidha. Rakkoon qabu, ciqiciqiin qabu jechuun jirti. ጭቅጭቅ ይሻለሻል። ጭቅጭቁን ይሻለሻል። ተይ እባክህ። Du'aa godha wallaahi, dhugaa Rabbi, wallaahi rakkina keessa jirre. Wallaahi generationii kenna amma wal fuudhu sodaanne, walitti dhiyaannu, amantiin hin jiru. Dhiirri dhabameeti, dubartiin dhabameeti miti, garuu rakkinni wal amantiitu dhabame, ilma namaatu wal amanuu dadhabe. Fageenya irraa yoo fuudheef natti Fayyaa fayyadama. dhabanii. Yaa. That is the problem. Fayyaa dhabanii. That is the problem, Sheikh. You know? ኢማን ሰላም አለይኩም። وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Nagaa. يا أستاذ. Mirka. Jirra, الحمد لله. كم الحمد لله رب العالمين. الحمد لله قلت ربي. Baga Rabbi si kaa'e. آمين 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 آمين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا. وبركاته. Akkam jirtan, nagaa? Jirra, jirra, Rabbi. Akkam, akkam ji'a fayyaa keetii mi'a nagee qabda sheekh yaada, akkam jirtu, nagaa fayyaa? أهلا وسهلا. Baga Rabbi si kaa'e. Baga nagaan dhufte. Sababa dabalachuu beekta. ما شاء الله. Maal si fakkaate dobbi asumaan walumaa galatti rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam ilmi namaa kun akka qormaatamu nutti himeera. Illee quraanaan himee jira. Keessattuu namni gaariin ni fatanama. Sababa gaarummaa isaatiin ni fatanama. Rabbiin quraanaan maal jedhe? أحسب الناس, ألف لام ميم, والله أعلم بمراده. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون جاء ربي. سبحان الله. Insi ilmi namaa kun أحسب الناس أن يقولوا آمنا, Rabbitti amanne jedhe, wama akkanumaan dhiifamu see'aa osoo hin qormaatin, hin qormaatamin. Ni qormaatamtanii nuun jedhe. ولقد فتنا الذين من قبلكم, warra isiniin duraa qormaadhee jiraa jaa Rabbiin سبحانه وتعالى. Warra isiniin duraa qormaadhee jiraa jaa wajjabaa sanu. Jaartii barbaade, jaartii toluu. Dhagoo jira nashaash. Iyyuu mi'uu. Walumaa galatti maal inni wanni jechuu barbaade, dhugaa keeti, namni dhabamee hin jiru, guutee jira. Akka namummaatitti gabaan nama dhabdeen iyyu, nama keessa barbaaddu qabdi malee. Kanaaf qormaanni kun ammallee بحسب الإيمان, darajaa iimaana namaatti namni kun qormaatama. Namni iimaana qabu ni qormaatama, namni gaariin ni qormaatama. Kanaafis ni miti, nabiyyoonni Rabbii qormaatamanii jiran gara fuudhaa kanatti. Nabiyyallaahi Luuxiin haati manaa isaa akkam akka turte, Nuuhiin haati manaa isaa akkam akka turte, Rabbiin quraana keessatti dubbatee jira. Fakkeenna godhee jechuudha warra jallateef. ضرب الله jedhee Rabbiin dubbate, dubartoota lamaan jallatan ta gabarran kiyya jala jiran jedhee Rabbiin fakkii isaanii lafa kaa'e. Akkasuma nama tokko guyyaa tokko daawaa godhee asmaa'ul husnaa irraa dubbadhee an jennaani awwadaa itti yoo an achii ba'e, sheekanaan jedhe, jaarsi tokko nafaana ba'e. Naam jeen. Maqaan Rabbii meeqaa naan jedhe. 99n jeen. Na hayyamaa takka dabalaa fi 100 guuttatu jee. Kan inni ofi baaseen gaa kati itti dabaltomaan fayyadu deemin jee ka'eeti, mee osoo dabalisiin jenne silaa maal dabaluu hedda jennaan, wal milissoo jedhaanii naan jedhe. Maal jennaan, intala gaarii gurbaa hamatti qabee, gurbaa gaarii intala hamtuu itti qabee, akkasitti wal milissaa jennaan, karaa mudabbiri maadhiisin jeen. Situn beenne malee karaa hima qaba maqaa sanillee jeen. Namni gaariin ni qormaatama. Namni ni qorma. Namni gaariin ni qormaatama. Laakiin baada qormaataa faraagatu jira. Eega obsaniitiin jedhani jechuudha. Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Yaa Rabbi, waan gabrittiin teen kan kee, obboleettiin teenna, mucayyoon teenna, doobbiin si kadhatte kana nama ta'u, gaaddiseen illee jette, nama ta'u, nama Rabbi sodaatu, nama isii kabajju, nama maatii isii kabajju, eessuma argatte isiin nama akkana? Bismillaahi irrahmaani irrahiim. Rabbi ka akkasii Rabbiin isinitti haa qabu. Rabbi muraada keessan haa guutu. Rabbiin isin haa ijaaru. Rabbi gad isin haa dhaabu. Mara caalaa du'aa'ima kadhachuu irraa duubatti hin deebina. Yooma min alayyaam nama Rabbi sodaatu san Rabbiin gadi fi yookaan ammoo badama kana Rabbiin qajeelcha. Kama hadha badaa kana Rabbiin qajeelcha. Kanumatu bilchaata. Kanuma Rabbiin tolcha. Du'aa'inaa kadhaa jette mucayyoo takkatu. Umriin isii taqriiban waggaa 22 akkas na fakkaatti. Awurooppaa turte yoo san. Mucayyoo tanatu heeruma barbaadaa, garuu nama ulaagaa afur ofirraa qabu barbaadaa jette. Mee ulaagaan kee maal inni niin jeenan? Tokkoffaa, nama umriin isaa 38 irraa hamma 45 gaheeru jette. In ulfaataa miti. Lammaffaan, nama salaata fajrii masjidaa malee hin salaannee jette. Sheekha, umrii sanitti naa deebisi gisee takka. Umrii 38 ka gaheeru, saddeetaa ol, 38, saddeetaa ol, 38 ol jechuudha. Okay. I, for a second I heard 80 and I said, "Hold on." 38 and up. 38 and up. I got And you. she's 20, and she's 22. Nama ammallee salaata fajrii, nama salaata fajrii masjida malee hin salaannee jette lammaffaan. Sadaffaan hoo jennaan, nama kitaaba quraanaa yookaan hadiisarraa naa ol beeku jette. An quraanuma qofa buusee calliseera, nama ammoo maanaa beekuu jette, yoo aalima guddaallee ta'uu baate. Li'annahu jidduu keenya lamaan ijoolleen baatu, inni hin beeku, ani hin beeku, wallaaltuun hin geenne baa waan taateef. Arfaffaanoo jennaan, nama haadha manaa qabu ka xalaaqee hin jirree jette. Istagrabtu. Ajaa'iba natti ta'e. Sinamee maal jechuu jedhee gaafadhe. Gaafiin ta'a jennaan, ee na gaafadhaa naan jette. Sila nama waggaa 38 irraa amma 45 jiru. Deeme, umriin isaatu maal irraa gootaan jeen, abbaa keetitti heerumtaan jeen. Gaafii gaafii maal isinii deebisaa naan jette. Hayyee, Rabbiin nabiyyoota waggaa meeqatti, umrii isaanii meeqatti nabiyyummaa kenneefi ummatatti ergaa jette. Waggaa 40tti je. Sababbiin isaa hoo jennaan, namni akka namaatitti dhaabatee ka yaaduu jalqabu gaafa umriin isaa 40 guute. Sammuun namaa kun guutuu ka ta'u. Anaan dhidhuun malee sheeka kenna naan jette. Ajaa'iba Rabbi. Siigalaara Oromiffi kiyya, gaaddisee? Naa galee. Yoo siin galle funyee gaafadhu. No, naa gale. Naa gale. Hayyee, nama salaata fajrii masjida salaatumaa barbaadderee salaata kaawwanoo jee gaafadhe ammallee. Hadiisuma isin nu barsiiftan tokko irraa dhaga'ee naan jedhe. Kam inni jennaan, yaa Ibro, ajaa'iba Rabbiiti. Kakattellee Rabbi si haa razzaqu. Ati abbo jee ammallee maal jedheen, nama fajrii masjida salaatumaaf filatteree jee gaafadhe. Namni fajrii jamaadhaan salaate fahuwa fi zimmatillaahi jettanii daawaa godhaattan naan. Ahdii Rabbii keessa oolaa namni suni. Guyyaa guutuu wahuwa fi haa'ixihi kaloo rabbal aalamiinaa keessa oolaa jedhan. Namni guyyaa guutuu kaloo Rabbii keessa oolu, ka makiinaan isan gaccaane, ka inni makiina konkolaataa naman gaccaane, ka namni isan dhoofne, ka inni naman dhoofne, ka tika Rabbii keessa oolu guyyaa guutuu. Nama akkam bareedu jette, subhaanallah, namnummaan kun. Ka ijji hamtuun isa hin laalle, ka inni ija hamtuun nama hin laalle. Ka dubartiin takka na jalaan takkasne, ka inni illee dubartiin takkasne, guyyaa guutuutti ka Rabbii keessa jira ka eessaan laalti? Kaloo Rabbiitiin kalameeraa bargaallichi. Tayyee yoma subii masjida salaate, salaata kaani salphaadha, ufiinuu dhaqee salaataa naan jette. Tole, ka fuudhee haadha manaa qabu ka hiikee hin jirre maaf jettere jennaan, ustaaz, osoo kaampaa, osoo dirjiitii tokko qabaattanii, nama manage godhu, nama bulchiinsa dirjiitii sanitti osoo supervisor wayiitti qacaruu barbaartanii, nama akkamii qacartan jettee na gaafatte. Natti mi'atuu jeen. Nama beekumsa qabuuf nama ammallee muuxannoo hojjaa qabuu jeen. Ka bulfatee beeku kanatu na bulfata. Ka xalaaquu barate ammallee nama xalaaqaa jette. Namaan han qabuu jette. Biyyuma tokko nan kaayin malee rakkoo hin qabu jette. Ammoo shartiin kiyya biyyuma tokko nan kaayin. Rakkoo hin qabu jette. Ka ilmi silaa anuun beekaa naan himin hidhiisin jeen. Mucayyoo san Rabbiin waan isiin gaafatte sanii olitti nama silaa namni duniyaa kanarratti hawwooyi, nama akkasiititti Rabbiin isii qabe. Subhaanallah, sheeka aalimatti nama isiin miine jiruu isii keessatti. Wanni amma dubartoota illee boochisu yeroo dheeraa zulmii dhiirri dubartii irratti deemsisetu dubartiillee hammaattuu godheera malee, obboleeyyan kiyya, dubartiin hammeen nan qabdu aadaatti. Kana baradha. Ammoo ijoolleen dhiiraa, garii ijoollee dhiiraatitu, garii dhiiraatitu zulmiin baay'atee jennaan zulmii kanatu ijoollee shamarranii hammaattuu isii godheera. Duuba osoo mishaa ta'e, osoo ati mishaa taate, kabiraatitu badaan jira. Dubartiin inkibikaabee barbaaddi. Faaya bakka malee hin kaayan, akka malitti illee hin kaayan. Dubartiin faaya amaana rasuulaati. Dubartiin rasuuli Rabbii gaafa ruuhiin isaanii keessaa fuudhamu amaanaa dhaamatan. Ammallee dubartii teessanitti tola oolaa jedhan. Ilmaan ufiin dhaamanne rasuulli, Faaxumaan dhaamanne rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Ahkaama gugurdaa biraan dhaamanne. Eenyuun dhaamate? Dubartii maatadha sheexaana jettuuniif dubartii maatadha maraattuu jettu tana amaanaa sit dhaamate rasuulli. Amaanaa hin nyaatin, yaa warra dhiiraa, hin nyaatin amaanaa. Sanuu gaafa amaanaa si kennu rasuulli daballeen qabdi jee daba isii waliin si kenne bar. Lij ከወደዱ እስከንንፍቱ akkuma amaarri jettu san, namni daa'ima jaalatu furrima waliin haa jaalatu akkuma amaarri jette san. Dubartiin daba qabdi, dabaa daba cinaacha kanaa qabdi. Kunoo cinaacha gadaanu kana argitanii, cinaacha kana ni qajeelcha yoo jette hin cabaa. Isii tana yoo hin miidha jette si harka cabdi. Akkasuma baadhadhu, fastamtaa bihaa siin jedhe. Gaaf tokko rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam boo'icha guddaa boo'e. Maali yaa rasuula Rabbi jedhanii gaafatan. Maaf bootte jette Aishaan. Jalaa dubbachuu didan rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Haga bo'anii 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 imimmaan irraa gayyaa areeda isaanii dhiqee uffata isaanii isaan irratti dhiqu. Haga harka ofii fuutee areeda jala yoo qabde imimmaan isaan keessaa yaa'u harki isii kana guute. Aishaa radiyallahu anha, "Lima bakayta yaa rasuula Allahi?" jennaan, Rabbiin jannata illee nan mul'isee, azaaba illee Rabbiin natti mul'isee. Maal argite ree jennaan, "Aktharu maa yadkhulu nnaaru annisaa'u, annisaa'u" jedhan rasuulli alayhi salaam. Irra caalaan namni jahannamiin guutamu dubartootaa jedhan. Tayyib, maalak si maaltu si galeree jennaan, "Anaa lii kulla shay'in" jedhan. Dubartoonni tun anaaf waa hundaa jedhan. Hunna ummahaatunaa wa akhawaatunaa wa zawjaatunaa wa banaatunaa. Ee wallah, dubartiin naaf akka mara jedhan rasuulli alama alayhi salaatu wassalaam. Haawwata tiyya jedhan. Akkam garaan si dhale yoo jahannam gubu garaan si gammadee teetta? Yaa nama dubartii takka miite, akkuma waan haadha tantee miiteetti ilaali. Dhossii fi obsii fi gorsi badii qabanii miti. Danda'i. Dhiira maaf taate qofa maaf dhiira siin jedhe? Maaliif arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa siin jedhe ree? Eessa ree qawwaamunnaan kan kee? Taatu taatee ta'uu baannaan ni xalaaqa ka jettu. Akkam kana mataa keessa kaayatta? Yaa habiibtii jedhiin, yaa ruuhii jedhiin. Yaa hayaatii jedhiin, bareedduu tiyya jedhiin, nugusa tiyya jedhiin. Afaan warra afaan warra mi'aa saniin illee I love you jedhiin. Akkasii yaami dubartii tante abbo. Waanaa nyaattee jedhiin. Yoo bar silaalu watu naa cabaa jedhiin kana feeti dubartiin sirraa bar. Yoo manaa baatu si jaaladha jedhii dhungadhu biraa bahi. Yoo alaa galtu nagaan na eeddee jedhii adda dhungadhu. Akkasiin keessummoomsi yaake. Fuula guuraa manatti hin galin aratti argite waliin kolfaa oolteeti. Isii bira teettee ta biraan janajjanin yaake. Fotoo waliin hin qaaqin isii nama si bira teettu dhiifteeti. Wallaahi lazim. Suura suura suuraa kaassaa bar. Atillee jaarsa kan kee dhiiftee suuraa ilaalaa ooliin. Yoo jaarsi kan kee mara jiraate feesbuukii ilaalin. Bira taa'i. Habiibii jedhiin bakka kenniif akka inni bakka sii kennu. Kabajji akka inni si kabajju. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ijoollee teenna isin waliin yaaddofne. Umrii daa'imummaa tanaan daa'imman takkaa lama qabattanii yoo kophaa keessan teettan garaa nama nyaattanii. Abbaa manaa bareeda. Abbaa manaa rabbi sodaatu. Abbaa manaa isin kabajju. Ka maatii keessan kabajju. Ka aadaaf duudhaa keessan isinii kabajju. Ka ofitti isin qabu. Ka ofitti isin qabu. Ka isin hamatuu miti. Ka maqaa isin balleessuu miti. Ka isin akkanaa jedhuu miti. Ka ofitti isin qabu. Ka haqa rabbii beeku. Rabbiin isinitti haa qabu. Bismillaahi. Rabbiin isinitti haa qabu. Muraada keessan rabbi haa ga'u. Imaana rabbi isin haa yaadatu. Rabbi hajaa teessan maraa walitti isinii haa qabu. Hajaa teessan maraa rabbi walitti isinii haa qabu. Nama jala kanaa amiin jedhaattu nama 200 bismillaahi. Hunda keetuu rabbi si haa milkeessu. Nama 201 as jala jirtu hunda keetuu rabbi si haa milkeessu. Rabbi biraa sii haa banamtu adha bismillaahi. Yaadaa muraada keessan rabbi haa ga'u. Diiniif duniyaa teessan keessa rabbi barakaa isinii haa kaa'u. Miyaa tiyya waan ati yaadde rabbi sii haa guutu. Mucattiin nana mucattii barakaa rabbi si haa godhu. Namni si jaalate hawaasni kee si jaalate rabbal aalamiinni si haa jaalatu. Bismillaahi gaaddisee gaaddisa nama maraa rabbi si haa godhu. Rabbi gammachuu kee na haa argisiisu. Yoo maraa gammachuu qabda bismillaahi gammachuu tee rabbi nu haa nutti haa mul'isu. Muraada kee rabbi sii haa ga'u. Hajaa kee rabbi sii haa fixu muraada kee imaanii teenna bismillaahi rabbi si haa milkeessu. Rabbi si haa milkeessu. Rabbi gad si haa dhaabu. Waan ati hawwiteettu maraa rabbi sii haa guutu. Obboleeyyan kiyya tokkoo tokkoo keetiin warra jala kana jirtu nama 230 hunda kan keetuu bismillaahi. Warra yoo nu du'aayi bakka wayii seennu fifiigaa nu faana dhuftan bismillaahi rahmaani rahiim. Kheyriin isin faana haa dhuftu. Rabbi barakaa isin haa godhu. Rabbi hajaa teessan isinii haa fixu. Imaanaan rabbi isin haa yaadatu. Rabbiin ol isin haa fuudhu. Ol fuudhee gad isin hin deebisin. Isin haa urgeessu. Urgaayaa ijool. Urgaayaa bismillaahi. Rabbi isin haa urgeessu. Damma ta'a. Damma caalaa mi'aaya. Aannan caalaa addaadha. Bismillaahi. Laa ilaaha illa laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Laa ilaaha illa anta subhaanaka innaa kunnaa min azzaalimiin. Rabbi hajaa teenna walitti nuu haa qabu. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi jecha hunda keessanuu isin jaaladha. Ka halkanii halkan gaarii warri guyyaallee guyyaa gaarii isin haa ta'u. Mee xiqqoon deemin waalee jazaakallaahu khayra hin deemine tokko taa'e khayri fi dhufte. Ustaaz obboleessi Maal? kiyyatu du'aa naan godhaa ija. Obboleessi kan kee moo? Asii haasayaa ture reef tiraasii na dheeta. Yaa Rabbi muraada isaa naa guutuuf Rabbii kiyya. Rabbi muraada isaa naa haa guutuuf. Rabbi hajaa isaa mara waliin naa haa qabuuf. Yaa Rabbi obboleessa iimaanii yaa Rabbi waliin naa qabiif. Muraada kee Rabbis muraada kee Rabbi sii haa guutu obboleessa iimaan waan ati yaadde Rabbi sii haa guutu. Hajaa tee mara Rabbii waliin sii haa qabu. Rabbi si haa jaalatu. Rabbi si haa jaalatu. Yooma Rabbi si jaalate maal irraa goota bismillaahi. Rabbi si haa jaalatu. Muraada kee Rabbi sii haa godhu. Iimaanaan Rabbi si haa yaadatu. Walitti Rabbi sii haa qabu. Amrii jabaatte hunda Rabbi sii haa laaffisu. Tole inshaallah isin kadhannaaf yoo Rabbi jedhe. Sheeka keenya hedduu takka galatoomaa, Rabbiin umrii isin haa dheeressu, nurra isin haa tursiisu. Allahumma amin. Allahumma amin. Akkana dhuftanii Asumaan beeksisa takka isin beeksifadha. Warri Ameerikaaf Kanaadaa jirtan, ganama ganama akka Kaayiroo sa'a 12, akka Ameerikaa sa'a hagam akka ta'an hin beeku. Nu biraa ganama, isin biraa galgala, eega dalagaa keessan raawwattanii osoo hin rafin daqiiqaa 20 quraana jalqabneerra, quraana lafzii oloofataarra. Warri seenuu barbaaddan, lakkoofsa kee warri qabdan WhatsAppiidhaan haynaan jedhaati. Seettanii galgala galgala keessan tafsiirallee quraana lafziillee oofaa jirra, seenaa gara. Warri Ameerikaatii warra Kanaadaa sa'aatii kaawwaniitii walii galuu didanii jennaan addabbanneerraa fi yoo Rabbi jedhe. Namni qara'uu barbaaddan, ka dhiiraallee ka intalaallee, inshaallah. Follow isin godheera inshallah. Ano nambara isin erga inshallah. Baarakallahu fiik inshaallah. Jazakallah. Riyaada. Riyaadallee sanbata guddaa eegalaa irra ganama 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 sunillee. Nambara keessan eessaa argadda, ustaaz? 0020 barreeffadhu dafii. Oya. Somebody texted me. I have his number. Siifin erga dubbii. Okay, ayyan arge. I don't have nobody's number. Okay, give me Qabadhu 0020 002011 qabadhu, Gaaddise. 763. Duwwaa 7 Anaatu ergaa. 957 957 2018. 20. Okay. Irran deebiin nambara isa. No. WhatsAppii kennitee kamii kenne kaayimoo kennaa ta'u ka WhatsAppiiti. Aha, ka kennaa taabi'aadha. Mi'a irraa fudhadha. Yeah, I'll Akkas. La asin nu barreessa jalaala warri jalaallee qabatu lan qabadha, ayyee rakkinni hin jiru. 002011 warra jalaatitu nutti himaa jedhaara. Duwwaa duwwaa. 0020 hojjetu 2011 28. Kuna namni wayi barreesse as jala. La la. Oh my goodness. Okay, don't, no comment. Don't say it. La la, sun kiyyaa miti. Oh. Don't say it. Sun kiyyaa miti. Eh, 002011 28 766 942. Ayyee. WhatsAppiin isaan jira. Okay. Akkasii inshallah, galatooma. Ee, akkasuma namni amma barreessuun sirrii jira. Jazakallah khair. Ani baluu karaa barbaada jedhaati akkasin. Nam Warri naannoo biraa galgala galgala jira. Warri naannoo, warri naannoo biraa magriibaa irraan jira. Yoo hunda alaatu ni jira. Warra Ameerikaaf Kanaadaati. Warra halkan halkan isaaniin, warra sa'aatiin kenne isaaniin tolle, sa'aatii isaanii irratti isaanii baafneerra inshaallah. Isin eessa jirtan, ustaaz, dhiifama wajjin? Ani Kaayiroo jira. Gibsi jira. Okay. Okay. Ina. Laal, Jazakallah khair. Gisee akkatti dhuftee daawwaa goote, imaanni takka gartee nu hunda keessa seenee warra jala jiru hundinuu, it's the perfect session. Yaa Si galuu? Kana barbaanna, maaliif We need this. namu madaa'ifii qaba. Namni nu keessa taa'ee yaa namni nu Isin martu keessa akka gaaddiseen, akka gaaddiseen ijaa barraa bareeddutti hin bareeddan isin martu. Hundi keessan gaaddisee gaaddisee amma suuraa kaasaatii profile irra kaadhaa yookaan asirraa isin harcaasa. Murteera naa kennu. Wallaahi niin godha, gaaddisa akkasii isaatti godhadha. Gaaddisee kan baay'ee. Gaaddisee murteera naa kennu. This too, got this. Nama wayii taaneera block godhaa jira. Gaaddistu qajeelitaa egaa maali? Ay. First your Man, man. Oh my God. Okay. Oh my God, no, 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 mine is ugly. Okay. Okay, akkana. Hold on this side. You on this side or you on There this you go, side? there you go. No, no, the other way, the other way. There you My, go. my usual side? Yes. Look up little bit in your head. There you go. I got it. Perfect. Oh my God. This perfect. I'll be back. Na Davis. Are you kidding me? Nallee deebis. Huh? Nallee deebis. Bakka anillee Galanni kee hin dagatamu, yaa harmee koos hin gayu namu, qawwee kan kee yoomuu hin cufamu. Na nyaachiftee garaa qabattee, quufa kiyyaaf ofii gammaddee, baatii 9 gara na baattee, ana dayuudhaaf baay'ee cinqamtee, na guddisuudhaaf waa meeqa taate, hin laakkayamu waan ati mudatte. Yeroo an daa'imuuf lafaa ol ka'u, yoo an tirtiraa daa'imuuf ka'u, ka'uuf dadhabee lafaa nuuf dhahu, naasuudhaan dhoota.